Harkafuunee kabajamtoota hordoftootaa fi daawwattoota afran qalloo diijitaal miidiyaa tolegaa torbeen kun torbee afran qalloo biyya Kaayiroo ta'uu ni yaadatama. Akkasumatti hundeeffama kabajaa waggaa 60 takka sochii afran qalloo onkololeessa guyyaa 30 magaalaa Kaayiroo keessatti haala bareedaan gaggeeffamaa turuun ni yaadatama. Onkololeessa guyyaa 30 magaalaa Kaayiroo keessatti keessummoonni biyya alaatirraa akkasumas keessummoonni Kaayiroo irraa dhufanii sagantaa san midheessanii turan. Akkasumas abbootii amantaatii fi damiinnan gosa hundaa achirratti argamuudhaan ayyaana san haalaan bareechanii turuun ni yaadatama. Akkasumas qophiilee bashannanaa hedduutu achi gaggeeffamuu ture. San keessaa walaleessaa Saddam Ammii isiniif dhiyeessina. Sochiin afran qalloo gaafas aarsaa kafalee hayyoota beektota of keessatti dabalee waan danda'u hojjetee sabaaf ta'e dagalee. Oromoo qaroo hawaasa bal'aa hayyoota qabsoo hangafaa warra saba hin dhaalchesin hojjetee seenaa fafaa baga asitti wal agarre kan qutusuuf hangafaa. Kaawwaniif manguddoo kan qeerroo fi qarree seenaan isaan ayyaanatu gumii abboota keenyaatiin arra nutu asitti wal barree silaa ifuu daganneet mataan seenna qarree akka wal barree ibbarruuf qabsoon isaan godhan ganamaaf galgala arra gaaddisa nuuf ta'e gamtaan keenya jala hortee abbaa tokkoo wal jaallattuu akka bulaa jaalalaaf tokkummaan keessan hedduudha namatti tola amaanaa gootawwaniif duudha abbootii keenya dhaallee dhaloota dhaalchisuun hubadhaa dirqama keenya. Akkuma abboota keessanii tokkummaa fi jaalalaan wal qabatanii irree seenaa dur dhokattee sifatti baasuu qabdan durree. Akkuma hayyoota keenya hangafoota nu dura bakka jirtan maratti rakkoo saba keessanii fura. Bahaaf dhiyan jayinaa harka keessan diriirsa dhaloota abdii borootiif jalatti hiriirsa. Waan irra dabartan jaaladhaa karooraaf kaayyoo qabaadhaa wanni hin duune seenaa gaarii hojjedha. Akkuma jara kalee waliin taata galee diinaaf karaa bantanii waliin cabsinaa hamilee. Seenaa jara kalee yoo ittuma mil'anne xumuruu hin dandeenyu guyyaa guutuu dubbanne afaan Oromoo akka inni hin banne isaan warri fure qabsoo fi aartiinis gadi dhaabee bu'ure roba hundaan jabaatanii hundeessanii baandii Oromoota hundaafuu xurreessaa kan daandii nutis dhaloonni irraa kun wal taanee haa jabaannu seenaaf duudha gootii dhalootatti haa laannu yoo akkas taane malee seenaa jalaan baanu. Tolegaa sagalee Saddam bareeddu saniin waloloo gabaabduu isin dhiyeessine kana akka bohaartan abdiin qaba. Sagantaan itti aantu immoo helleedha. Akkam jetti helleen isiniif dhiyeessine akka itti gammaddan abdiin qaba. Itti aansuudhaan ammas dhiichisan itti isiniif dabala. Wow! Dhiichisni hedduu namatti tola. Akkasumatti illee haawwan keenya ililbee fi shubbisaan akka isin gammachiisan abdiin qaba. Gama shubbisaatti isin dabarsa. Ora!
hordoftoota keenya akka shubbisa hawwaniitii fi ililbeedhaan gammaddan abdiin qaba. Amma immoo shaggooyyee baandii afran qallootiin dhihaatte isiniif afeera. Anammo mandufe ulee lafan keenye bareedu akkake waan argeetu dhageenye. Dangarre takkate antaka Waaqayyo siif kanne badhaase unka Iruu takkan qabduuti tolche sansanka Yoo jette na seente onnee tokko bahakka Iruu takkan qabduuti tolche sansanka Yoo jette na seente onnee tokko bahakka Ati dangarre hakkake antaka Waaqayyo siif kanne badhaase unka Oso dufte ijumate na milate Anana bisone tona bojite Way oso dufte ijumate na milate Arrambensi vita huleti ya fota amabate Mi oftuka damaya sokarna bate Laga gupane sitare lalke jimun takarare Onne da mola taluko sikemure Oya elele ya shite Nambo jeseni potante Shani mishantam nadabatu Simale kito namangartu Oyi ubete mari maratu Nasir gadawi wanatu Irran darare ufayame Shaka frangallo nasir bime Oyi ubete Waya mano mano Waya mano mano Waya mano mano Waya mano mano Mukhana zimuru Gale gola male Dufte lafangalto Gange goza male Ulele kakallo Waljina magarte Kintiin dubrote nya dufte waljina ragade Mukhana zimuru Gale gola male Dufte lafangalto Gange goza male Simone Orme shubba wada si tolche Ayyankiya kate si deise Si arkanan kalbin gamate Si arkanan kalbin gamate Wachuftuma fayya turjira Faydamnillen wanduru jira Himbayita wakatu jira Wakwa macha nalevni jira Wakwa macha nalevni jira Wadirraa fagaanne kunoo dugda garaa ta'ane
natti dhiiste deemtatisoo seenaa garaan ba'anee achi buutiin kee dhabame akka miila bakkarwaaree bareeddiitti awaash gama wal jaalacha wal dhabnaaree achi buutiin kee dhabame akka miila bakkarwaaree bareeddu warra Afranqalloo wal jaalacha wal dhabnaaree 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 akkamitti wal dhabnaaree akkam jetti shaggooyyeen akka itti boortan abdiin qaba akkasumatti gaammaan taneetti aansuudhaan gaafii fi deebii namoota takka goggoone isiniif dhiyeesse. Tole gaa daawwattoota keenya har'aan tana waggaa 61ffaa ayyaana Afranqalloo sababeeffachuun asitti argamna. Ammaan tana immoo namni hin qabadhee isinii dhiyaachuu jiru artisti Gaaddisee Shamsaddiin baga nagaan dhuftee. Baga nagaan meedda. Ayyaana kana sababeeffachuudhaan maaltu sitti dhaga'ama? Hedduu bareedaadha. Ayyaanni Afranqalloodha kanuma beekamu ijoollummaan itti guddanne dhiichisaa guddanne hedduu bareedaadha. Kanaafuu biyya nu yaadachiisa waan sagantaa bareedaadha. Hedduu galatoomii gaadduyyee ayyaana kana boodaan illee Gaaddiseen ammaan tana seentee tan nu bashannansiisturraa nama tokko akkasumatti ayyaanni Afranqalloodhaa maal akka fakkaatu isinillee ilaaltanii ni hubattan jeeti yaada. Eenyu si jaan? Najaat Kadir Mahmadin jedhama. Tole Najaat Kadir ayyaana Afranqalloo sababeeffachuudhaan asitti argamta akkaan si argutti ayyaanni Afranqalloo maal fakkaata? Ayyaanni Afranqalloo hedduu bareeda. Bifa miidhagaa ta'een dabarsaa jirra. Hedduu bareeda. Tole gaa walumaan khallaalu tahaa sagantaa ayyaana Afranqalloo sababeeffachuudhaan obboleettiin teenya Najaat akkuma jettetti hedduu bareedeetti isinillee kaafee waliin turtii keessan نولي تراي سمجن بقنا جان نفتي بداسو سجنتا أفرنقلو جا تيم تكا سويفشون أستير كمنا أتلي أستين وجينا كانت تي سجنتا بريد تندبر سخيتي في هدونة تطلع مال سد جيما جموتشو قدانا دعامي أسمانو بقى أيانا ودفهم أفرنقلو جا تيم تكا فاجسني أياني مالك فكاتو كنا وبرال على نيتي متياتو سلالني مدالون نمتينو الفاتو ويانكو يارنو ودو كمان جرا كويا بريدان ميرا بيان أرى أياني أفرنقلو مال فكاتا نفس دنديسا هدو بريدا دا أيان أفرنقلو أكو بكم أيان أورموتو مراتي سو هدو وجاجا تم تكفى أفرنقلو جو هي تدونغ مچوكوا هدو بريدا رنسينجا أوكي هوچو تفتتنا هوچو ساكتاتي نبيتا هذا بوروناتي بورونا هدو وارين جالدوف أسمان جالدو سين بيس جو هي تلقى تومي سنجا بريسخي دانغرتا كاتي أنتكا توليغا داغوتوتا كينيا في هردفتوتا كينيا هنگا ماتي سنفانا درتي أنا فايزة سانيتي هنگا قبي براتي ولد ديبنوتي نجيان نفترا